selamat datang suku tadi. Kuda tuku kita nanani. Kedua sebuah sikap satu kiti. Nasab sobai selamat lagi lawan kia tadi. Be akka buku. Be pigi kotu. Akka dinina. Yesan Malaya tu akka Malenta tu. Urumun hamu. Urumian habil sontu. Uga urumota akka irabatu. Urumian ta urumo hatatu. Dirree dhawaa jijjigaaf jalantu wanciroo fincinni waajuu hidhan gaggoo gaarii fi badiitiin miiccataa fi hirnaan keessa naanna'ee lafa qabsoo deemnaa kummichaa fi jaarsoon bikkee fi carcariin baroodaa fi googuun meetoo fi dogodiin qobboo kaarramillee albarka turetarii alammayaaf qarsaa baroodaaf dabbasuun mee itti naa gorii ejersaaf dhiirariin oborraa fi habroon awwaaree dattachaan malkaa bal'oo gooroo kaaramuun ataatiif daaroola buuraa yaayaaf asabootii awwadaa machaaraa barii fi kittoo booluu bilaan keenaa duubaaf kunnii bookee dhibbuu fi galgonaa shira bukwaadonaa wancaffee aannanii masalaa wal gurbaa saawwanii mi'eessoof harmayaa baddannoof tirtiraa galamsoo baddeessaa wal dirree xayyaa bubbisi salaman ajin arsiina dubbisi ilaafisa dure maraarof boqqollii asallaaf rooben hin dubbisne wajjin albaa guguuf buna gololchaaf jollee malboon biyya bootaa seeruu fi annolee itayyoo fi gurundee abboomsaaf sammaariin dhummuqa fandiilaa hin cinne godalmoo dhumuree keessa mammarame ija aabisuufi aminyaa fi shirtaan iyyoo fi galuun siree firaar baleen akkam nagaa jirtaa awwaashumata haaraan irratti mammaraa kofadee filemmuun bodoota muneesaa siraarof nageelleen du'aayiif asaasaa adaamii feetosaa shaashamanee butaa laangannoof shiriqaa shaallaafa biijataa daadhii gambalkaakkaa ubsaati honkooluu gaalamaati huubuu waabii fi cilaaluu bubbisi salaman ajin baaleen naa dubbisi hasaasaaf sakaan butola akka qamaan shiraroof hadaabbaa wal garambaa diimaa washaa fi harannaa guntaa fi wargoonaa kuteeraa Keenyaaf ani miidhaganaa dogoggorrii kakalaatuun bayaa guyyaa namaaf kennaa nagayaan mafatiisaa falmataa kaawwatayaa nageessa miidhee lafaa tajaajil sabaa biyyaa tayaa biilisumaaf waalamummaan kophee malee waan hin dhufne haasayaa mee waltayaa ulfoo jala wal gayaa. Keenyaaf ani miidhaganaa dogoggorrii kakalaatuun bayaa guyyaa namaaf kennaa nagayaan mafatiisaa falmataa kaawwatayaa nageessa miidhee lafaa tajaajil sabaa biyyaa tayaa biilisumaaf waalamummaan kophee malee waan hin dhufne haasayaa mee waltayaa ulfoo jala wal gayaa. Kayoon Oromoota qulqulluun ganamaa waa lama irratti gati bu'uuramaa wanni lamaan sunis akkana jedhama bilisummaa sabaa walabummaa biyyaa jedhamee beekamaa jarri lamaan sunis akkana hiikama bilisummaa jechuun mirga ummataattu biyya isaa irratti walqixa eegama walabummaa jechuun biyya ummataattu addunyaa irratti ifatti beekama amma yoo ilaallu walabummaan hafee bilisummaa duwwaa irratti yeeffama mee akkamitti akkamii yaadama bilisummaan sunuu maalirra ejjatee gadi hundeeffama gaafiin tiyya tana qalbiidhaan naa qaba bilisummaadha moo biyyatu jalqaba namni biyya hin qabne mirga maalii qaba bilisummaan sunuu biyyarraa jalqaba isa kanaaf jecha uummanni Oromoo urga cabee kaafee hanga har'aan tanaa qabsootti dadhaba warri dubbiin laaltu gaafii tiyya tanaaf deebii na rakkaba. Jara keenyaaf ani miidhaganaa dogoggorrii kakalaatuun bayaa guyyaa namaaf kennaa nagayaan mafatiisaa falmataa kaawwatayaa nageessa miidhee lafaa tajaajil sabaa biyyaa tayaa biilisumaaf walabummaan kophee malee waan hin dhufne haasayaa mee waltayaa ulfoo jala wal gayaa. Jara keenyaaf ani miidhaganaa dogoggorrii kakalaatuun bayaa guyyaa namaaf kennaa nagayaan mafatiisaa falmataa kaawwatayaa
keessa miiliin lafaan dhayaa dursa baha biyyaa dhayaa bilisummaaf waan abummaan qawwee malee waan hin dhufne haa dhayaa mee wal dhayaa foodalan wal ga'ee. Kaayoon saba keenyaa kunoo asitti dabde kaayoon saba keenyaa kunoo asitti dabde gaafiin adda addaa saba bal'aa keessaa kaka'uu jalqabde ati yoom argatte walabummaa biyyaa takaleessa dabde galtee fudhatte moo poostaan si dhaqqabde meesi huugaa fanna oromiyaa jettee kaleessa lallabde har'a maal argannaan oromiyaan hafte Toophiyaa takkatti jechuu jala qabde. Kaayoon kaleessaatiif kaayoon har'aa kunoo asirra wal dhabde ufii dhamaatanii nulleen dhamaasina galmee sabni hin beeyne gannutti yaadina gaafii sabni hin feene ufumaan kaasina harkuma keessaniin onnee sabaa keessaa ufilleen baasina saballeen aarsinaa ufilleen xaarsina diinni lachuu diina gargarii hin laallu nutti hin faarsina. Mee xiqqoo gaanfadhaa yoo faarfachuu feetan mana keessanitti hixaana aarfadhaa ufumaa faarfadhaa kun Oromoo laalu kaayoo Oromoo ta'a halagaan hin dhaalu lammii teenna irra halagaan nuun caalu nuti dhaaba keenna guddifnee jaalannaa guddoo jala ceenaa hoogganoota dhuga warra qabsoo sabaa galmaan ga'u feena. Keenaaf ani meena gayaa dogoggorrii kakaleetu nu gayaa biyyaa namaaf kennaa nagayaan kabadiisaa falmataa kaawwal fayaa diina keessa miileen lafaan dhayaa dursa baha biyyaa dhayaa bilisummaaf waan abummaan qawwee malee waan hin dhufne haasayaa mee wal dhayaa foo jala wal gayaa. Keenaaf ani meena gayaa dogoggorrii kakaleetu nu gayaa biyyaa namaaf kennaa nagayaan kabadiisaa falmataa kaawwal fayaa diina keessa miileen lafaan dhayaa dursa baha biyyaa dhayaa bilisummaaf waan abummaan qawwee malee waan hin dhufne haa dhayaa mee wal